Uummanni kun akka rakkachaa jiru. Si hay. Mee baay'atuma kamiin gaafiin nattaate bara naan bar konfiisiin ta'e. Mee baay'atuma kami Itoophiyaa doolaarri kufee gaafa isaan aangoo qabatan doolaarri qarshii 26, 27, 28 ture jechuudha. Guyyaa asii arguu turre guyyaa 28 ta'e wayi har'a maallaqni guddataa jennee gammaduu turre jechuudha. Kana doolaara 50 yoo nama tokko ergite namni quufee injooy godhe. Wallahi wallahi. Doolaara 50 qofa yoo namaa ergite. Har'a doolaara 50 mi 500 yoo namaa ergite guyya lamaa sadi booda duru si dawwalee yaaboo. Si gale? Siin jee. Ha? Jireenya akkana qaala'e keessatti. Gaafa ilmaan kana horiidarii jettee dhuftee manarra diitu qorqorroo takka nama bitachuu hin danda'u. Bulkeeta tokko namni bitachuu hin danda'u. Si gale? Amma numaatu qarshiin 10 qarshiin diidamfaa waa takka hin bittu jedhan akkuma waraqaa darbite. Si gale? Hay. Namni duursa koriidarii dura koriidarii tana bar nama jiraateetu koriidarii tana waan bebbereedduu tana bashannana. Si gale? Waan bebbereedduu tana bashannanaa bar. Nama jiraateetu bar bakka ililli bareedduu keessa deema bar. Nama jiraatee bar beeta mangistii bareedduu keessatti wal filee wal filchiisa fataa bar. Si gale? Ummata nagaya dhoorkee bar namichi kun ummataan ani ka'aafirraa na buusaa rabbi sodaadhaa jechaa jira bar. Dura akkam godhe nagaya isin dhoorke. Boochanii awwaallattanii ussanii tetteessanii jechuudha. Hay ni tetteessanii jee gibira isinit dabalee jechuudha. Gibiraas liqeeffattanii biyya ala dawwaltanii kana maala qabuu fi dachii gurguratu firraa kafaltanii tetteessanii jechuudha. Hay saba uummanni mallee hiriiran bahu jee aareeti ammaas maal godhe ajjeesu fidee lafaa ka'aa firraa na buusaa rabbi sodaadhaa jechuu jira. Tiyyaa aangoo gadhiisuun natti ulfaatte wanni ni mi'ooyti please. Rabbi sodaadhaa lafaa ka'aa firraa na buusa isiniin jechuu jira. Eegale. Ka'aa lafaa na buusaa jechuu jira. Maal eeydanii? Why you waiting for? Isiniin jechaa jira. Nagaa isin dhoorke hin kaatan. Jireenya isin qaala'ise hin kaatan. Mana isin irra diiga hin kaatan. Amma isiniin gata gaa egaa ka'uu diddan jeeti isin fixu jira jechuudha. So saniifuu itti dalagaasa jiraa jechuudha namichi. Rabbi sodaadhaa kaana buusaa jechuun jira. Amma oduun takka takka akka bahaa jirtutti Tiraampi bira na afeeraa jeeti. Si galee? Yaa Tiraampi an nama gartee Tiraampi jalaa'uu dubbachuu dideeti imbaasiichi Ameerikaa san dhaqee dippiloomaasota kana walitti qabate ani nama gartee noobilii badhaafame nama guddaa addunyaati rabbi sodaadhaa ichi dhaqeetiin footoo ka'uu fedha Tiraampi fa'aa wajji. Inni silaa'u siyaasaan isaa footumaami siyaasaa suuraa ichi dhaqeetiin footoo ka'uu fedha. Rabbi sodaadhaati inaagureeshinaa yookaan kakuu Tiraampi tanarra na afeeraa jeeti. Ameerikaan jalaa diddee Hayilamaaraam afeerte jedhanii. Maaliif Hayilamaaraam afeerte? Yoo Hayilamaaraam afeerte illee nama nagayaan gadhiisee biyya Itoophiyaa san seef godhe jechuudha nama aangoo gadhiise. Sigalee hiikkaan isii tana. Nama if caalaa aangoo isaatii caalaa maallaqa akkasitti wayyaanee wajji dabbuifatu san caalaa Itoophiyaan seef biitii tiyya ta'uu qabdi jee sigalee aangoo gadhiisee jechuudha Hayilamaaraam. Yoo afeeramellee namni dura deeggaru anaa jechuudha. Nama akkasiiti jechuudha. Namicha dheengadda addunyaan guutuun xayyaaraa, fardaa, makiinaa, miilaan, dooniin barbaadduutu arra gartee inviteeshina yookaan waraqaa afeerraa takka ichirraan dhufa baay'ata kiyya baaseetiin dhufa. Baay'ata kiyya baaseetiin dhufa rabbii jaa naa afeera achuma dhufeeti footoo haa ji'ee gartee kadhatee irraa dhabee jechuudha. Nama dheengadda addunyaan tun guutuun goota beektu. Somaaliyaan qooqqeen sun harka kennisiifte. Somaaliyaa bar masaroo masan jirti bar mootummaa. Somaaliyaa waraanni isaa eegu. Dippiloomaasiin fuula keessa isa tumte madfii 21 dhukaasee Soomaaliyaa dheengadda akka sheeyxaana fuula guuree yoo Hassan Sheek namni bira jeellee fuula guuree kaadiree meeqa sababa saniin biyya are. Nagaya buusii asirraa utaaltee maa biyya biroo keessa gartee nun naqin jennaan dalaga irraa ari. Akkamitti gartee haro wanta afaan dubbatta nugusa afaan dubbatta jee. Warra dheengadda isa dhiichisee lafa dhiitee huuy je'ee girgirii kaayee baharri diimaan dhufe yaa rabbi galatoomii malee maaltu naa hafe gaa huuy je'ee garte abbichuu waan jee hojii jijjiira abbichuu waan jee mitirkishoo adeeroo abbichuu jechuun aaktara bara iskiriinarra ka taphatu saniif namaa duubaa taphachiisaa bara warra duubaa taphachiisu san hunda cabsee if duubaa fixeeti Si galee harree if qofa ifiin tarrisee taa'u jira. Harree yoo ba'aa harkattee irra feete qofa sii deemtiin malee yaaduu si galee xiinxaluu hojjechuun dalagaa siitii miti jechuudha. Nyaachuu ba'achuu qofa harree. Gaafa qaniin gahe du'uu qofa. Kana ifiin tarriseeti dippiloomaasiin abbichuu waan inni jee wanni inni jee immoo hojii jijjiiramti. Si galee? They need 10 Har'a ni dhaamota. Gandi keenya kana ni dhaamota. Abbichuun akkana abbichuun maali? Mitirkishoodha. Abbichuu baamalaati. Amma ziiz nu godha. Amma bahara diimaa fida. Waan jee immoo hojii jijjiira. Haya maan jijjiirin? Fannoon maan moo'a jee maan moo'e? Si galee? Maan moo'e? Wayyaanee bar nurraa eegalii bar nuun moo'ee bar. Isaan moo'ee si fakkaatte. Hayyoota meeqa jajjabaa meeqa? Si galee? Ka duubaan tarrisee tattaa'uu moo'ee bar wayyaan. Beeyta akka akkasii. Arra harkite jeetii yaadaa jechuudha. Nama Soomaaliyaan harka kennisiifte jechuudha. Nama Keeniyaan funyaan itti ol qabatte jechuudha. So yeroo biitti kana taatee jirtu tana keessatti nugusummaa barbaada. Yeroo gandii guutuun addunyaan guutuun isa balaaleeffattetti afeerraa Ameerikaa guddoo tanarraa barbaada. Ameerikaan duraanuu wanni Itoophiyaa barbaadduuf ergachuuf. Akkan ergamne tahee jira maaltu ganaa isa barbaada. That's it. Game is over jechuudha. Taphni dhumate jechuudha. Si galee? Saniifuu waan hin haasa'e kana hunda amala namichaa kaniin isin hime kana hunda ajjeechaa deemaa jirtu tana hunda gibira uummata keenyarra fe'ame hunda si galee? Gibira uummata keenyarra fe'ame hunda Akka itti isin mo'uu dandeessan aboo jawwee taa'e. Akka itti isin mo'uu dandeessan akka itti isin injifachuu dandeessan maali maali akka itti isin injifachuu dandeessan tokkummaa keessanii tokkummaa keessan yoo tokkummaan qabaan yoo waliin dhageeffadhu yoo hayyoota keetirra dhiibbaan goone yoo gartee waan warri paartii teetii siin jee jala ceetee Oromoo gartee Oromoo irra duulte hayyuu Oromoo irra duulte beekaa Oromoo irra duulte aktiivistii Oromoo irra duulte si galee game is over jechuudha. Tokkummaa qofa kan baasu. Sabaa sablammii wajji. Jaawar kalee na gammachiise. Rabbi umrii isaa haa dheeressu. Baala Oromoon baalagee miti jee sii galee. Kan saba biroo maqaan taane hin yaamtu jecha sanii ichi hin hafne jechi dhiiraa. Jechi dhiiraa sanii ichi hin hafne. Ammoo osoo dhala Amaaraa kan isin wajji bashannantan kana isin jalaa guurra jenne yaa kijibtoota. Warra Amaarri nun bulchu maarree nun ati eenyu gangalchaa bulta Amaara gangalchaa bultaa bara. Yaa qalbi. Sigale. Aldayyuusu min alhudzu jaa Arabni. Gowwaan waan halkan dhiibaa bulu komataa jaa ganama gabbee afaan Oromootiin akkana jechuudha. Sigale. Gowwaan waan halkan gangalchaa bulu waan halkan dhiibaa bulu ganama gabbee ni shuruuf kooyte akkana je'ee arrabsaa jedha si galee. Eda bar akka gartee muslima ka'abaa ziyaaruu ziyaaraa bule si galee. Hudduu Amaaraa ziyaaraa buleeti ganama gabbahee nuti isaanii wajji tokkoo miti siin jedha. Kijibaan. Warruma Amaaraa gartee balaaleeffatuutu Amaaraa wajji hariiroo qaba. Amaarri obboleeyyan keenya. Galee wajji baranne, wajji guddanne, wajji dhalanne. Rabbiitu Itoophiyaa irratti wajji nu uume. Galee qabsoon Amaarri keessa hin jirre, Oromoonis keessa hin jirre, si galee tafiin xabaatiin agarree jechuudha. Waloodhaan diina moohatanii jechuudha. Ilkeen ta bakka takka jirtu waa cineena isin hin jenne. Si galee? Namni isinirraa Amaara jaalatu hin jiru. Warri immoo Amaara miidiyaa irratti ol bahee sirna maarree nurra fiduu deema. Sirna miitirkishoo. Sirni amma nurra jiru kun sirna akkami? Si galee? Sirna akkami? Sirni kanarra badaa yoo addunyaarra ni jira. Akhiraa dhaynee hin garre. Addunyaa hanga garre kanatti seenaa fi tan garreerraa wanni dhageenye sirni sirna kanarra badaa ni jira. Sirna haadha dura teessisanii ilmoo ajjeesan. Si gale? Sirna haadha dura teessisanii ilmoo ajjeesan. Sirna haadha duratti abbaa manaa dura jaartii gudeedan. Abbaa duratti ilmoo gudeedan. Ilmoo dhiiraa sanuu dhala osoo hin taane. Si galee? Waan guutuu amataaf namni qotate fuudhanii ibiddatti kaahan. Mana ati kadhattuus dalagattuus kuulii godhattuus gartee ilmaan kanarra ijaarratte amma manni kee kun fokkataadha. Hoggi mootiin asiin bahu mana kana arguu hin barbaadu jedhanii dhufanii mana kee kana diigan. Sirni kanarra badaa ni jira. Mana diigan san bar liqii fuudhiitii waan itti diina nuu kafalii siin jedhanii bar. Kan ati narraan diiginaa jettee boochu diiganiiti. Si galee? Kan ati narraan diiginaa jettee boochu diiganiiti waan itti diigne as kennii jedhanii milishaan si cafaqaa bar. Sirni kanarra badaa ni jira. Ani an an takkaa dhagahellee hin beeku. Si galee? Dhagahellee hin beeku, arkellee hin beeku jechuudha. Takkaa sirna dhufee mana namarra diigu. Awurooppaa footoo laalee Google irra taa'ee YouTube irratti Awurooppaa tana laale. Awurooppaan tun bar fooyyetti akkatti hin bareedne bar. Si galee? Fooyyetti akkatti hin bareedne. Mee baay'atuma gartee magaalaa dila diigu jiru tanaan baasu eessi jira. Baay'annummaan manuma dila kanaan jaaru ispaaltii karaan godhu eessi jira. Si gala. Yoo akka waraana isin hin beekneen isinitti as baasa jeeyani. Yoo isin aangoo tiyya jala buluu baattan gaafa ayyaanaa san warri afaan Amaaraa beeku hoggii naa himu waraana isin hin beekne kan takkaa isin hin dhagahiniin isini gabbaasaa jeeyyan si gale kan takkaa isin gartanii hin beekne. Waraana uummata injifate takkaa hin garre nuti. Taankii fi baankii uummata injifatte takkaa hin garre nuti. Adeeroo taankii waraana xixiqqaa ati yaaftu kana dhiisi niikuleeraan uummata uummanni uummata injifachuu dadhabde. Ameerikaan guddoon tun Afgaanistaan san moo'uu dadhabde. Raashiyaan guddoon sun Afgaanistaan tana moo'uu dadhabde. Yeroo hunda rivoluushina moo'uun ni ulfaatti. Si gale. Hin mootu. Si dhiisii warra niikuleera qabu moohuu dadhabe. Maaliin godhaa hin si dheereessaa Hamaas Israa'el akkasitti itti marsitee boolla keessatti akkasitti nyaataa dhugaatii irraa murtee ibiddatti buusaa turte. Hosteejii yookaan uummata isaanii gartee butame nama tokko baafachuu dadhabde jechuudha. Humnaan wanni dhufaa hin jirtu. Arra nagayaan taanaan kun ijoollee san boollaa yaasanii fidu jiranii jechuudha. Nagayaan harka kennitee farramte. Niin dhabamsiisa akkanaan godha. Nyaatanyahuun Israa'el harka kennatee nagaya fudhate nyaatanyahuun Itoophiyaa hoo ka dhiiga malee hin jiraan. Sunoo dhiiroo yoom harka kennatee takkaa kara qabri takkaa kara biyya baqaa kutaa sa'aatiin lakkaawamaa jira. Si galee? Saniifuu Nama uummata moohe rabbi nu garsiisu. Abbaa fedhe. Si dhiisi wayyaaneen baankii fi taankii fi gartee tika guddaa akkasii qabdu sunu uummata moohuu hin dandeenye jechuudha. Uummata moohuu hin dandeenye. Si Finfinnee qofa harkaa qabu kana dhiisi. Saniifuu wanni tan hunda isiniin jeef uummata lammii biroo. Dheengaddaas Amaara isinumaa bilisoomsee bar Oromoon bar itti gaafatamummaa qabdanii bar. Namni hundi bar isinirra wal lolu jira. bar. Isinirra wal lolu jira bar namni hundi. Si galee? Saniifuu wanniin isiniin jiru wanniin isin kadhadhu obboleeyyan kiyya hundi keessanuu wanni godhuu qabnu tokkummaa keenya jabeeffachuu sabaa sablammii wajjin hojjechuu dursa hayyoonni keenya dhaamsa maayyii kaniin isinii dhaamu hayyoonni keenya hulaa cufattanii wal gangalchitanii wal cafayxanii wal arrabsitanii waan takka irra walii galtanii gabbaatanii eenyu firoomfachuu qabna irrattis walii galtanii maalirra firoomfachuu qabna diinagdee irra immoo dippiloomaasii irra immoo maal irratti akka firoomfachuu qabdu hunda adda baafattee eega walii galte booda gabbaatee fira kee as yaammattaa jechuudha. Qabsoon kophaa xumura arkatte takka illee hin jirtu jechuudha. Kun Sheek Abbutaati. Nagaan jiraadhu. Yeroo itti aantu insha Allah hanga walii jechaanutti tanuma sheer walii godha.